Viidiyoo. Farda farda kana. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Osoo galaa jirruuti xiqqishuu makiinaan nurraa tabalaashaayiti dhaabbannee makiinaan nurraa badii dhaabbannee asumaan cidha tokko agarre ilaala. Maasha Allah, maasha Allah. Cidha wayii fakkaata, aruuza wayiiti. Kabarakaa isin haa godhu. Eeboo! Akkana. Maasha Allah, maasha Allah. Aboo farda laala. Maasha Allah, maasha Allah. Aruuza wayii fakkaata. Maasha Allah. Aruuza wayiiti. Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Arustittii fi arusticha agartanii Allahu akbar fardarra kaa'atee deeman akka dhagaa. Oo sheekha akka gaariitti waraabe. Cidha ajaa'ibaati sheekha fardarra kaa'atee deemaani bar. If dura kaa'ee fardarra kaa'atee deema. Hijaaba niqaaba. Niqaabatti kaa'ee. Waan baadii kana niqaaba godhan. Wallaahi ajaa'iba bar. Kan jiru waraabdee? Ee akka gaariitti waraabe. Osoo kanarra dhaabbannu cidha agarree. Cidha keenya ka dur ka fardaa maasha Allah hedduu nama gammachiisa. Eebbifnee nuti illee isaanillee gammadaan intala niqaabatti godhanii deeman dura akkana dubra baasan biiteenyatti. Akkasii barshee. Maasha Allah. Namaa irra qabee deeman ammas. Yoo gadhiisan yoo gadhiisan inni kuftii beeku. Jabeessanii. Eessuma ta'a yoo eessuma ta'a. Ahaa jaarsaa miti. Haa jaarsaa miti. Jaarsi dura kute kamuu ulee harkaa qabu tokko. Akkana itti geessan. Waan uleetti waan itti dhawan tokko alaabaa waan qabu tokko hortee san qabatee kadeemu sun jaarsi. Sababa sooda. Maasha Allah. Akkas egaa dubra gaafa duraa gaafa uummanni keenya safuu qaba wayi lagataa wayi maal jaa waan badii adda addaa maal waan waan kanarraa waan qaanfatan qaba waan safuu qaban akka amma dardara akka ammaa kanaami fuularraa bananii jalaan gubbaan laalanii mogolee laalanii sarbaa laalanii maallee laalanii mataa laalanii maallee laalan kan osoo hin ta'in akkanatti himanii uummanni keenya gaafa amantii hin qabne jechuudha. Gaafa silaa amantii hin qabne. Ati akkana fuutee jechuu ishee Abdoosh. Nuti gaafa duraa gaafa zanaa keenya akkana fuune jechuudha. Lagaa waan lagatu qaba uummanni keenya waan safuu qabu qaba akka keessan kanatti jalaa kaafnee gubbaan laaluun hin jiru. Laal akka amma Hamzaa kanafatti akka maarra kanatti. Awwa akka Hamzaa jettee maqaa nama dha'iif. Kanaafuu akkana waan uummanni aadaan uummata keenyaa gaafa duraa shari'aa teenyaan wal fakkaatti. Shari'aa teenyaan wal fakkaatti. Arma kaayyaa arma arma jee ishee qaba kan mul'anne as keessa asirra kaayee. Adam dubbii tanaan maal jetta ati Adam? Nutillee wallaahi egaa obboleessa kiyya maammee aruusa isaa akkattiin arguu fedha yeroo biyye. Obboleessa keenya kun laala akkanatti yaa awaati jazaa si haa. Isin akka amma Jannata Rabbi si haa. Isin amma akka dardara gara dirra dhaatti akka kun isiniif tahaa jechuu gaafiin qabanii akka kun isiniif tahaa. Yoo harkataniiyu. Isinii ni tahaa kaamzaa fa'aa amma gaafiidha amma kuni. Ee gaafiidha. Wanni kun isinii ni tahaa. Ifi gaafumaa misi. Ee gaafuma isinii. Bakka galatoom. Deebii qabdi. Isiniin ta'u jechuudha. Isiniin ta'u jechuudha. Maasha Allah bootee jiroo. Maasha Allah. Nama nuti feenu sanitti ergaa. Oo. Aboo ergaa ta'e ergume. Obboleeyyan laala sangaa. Haqa. Aboo sangaa. Yaa salaam. Eh? Mee naa dhaabi. Hin dhaabbatu. Maasha Allah, maasha Allah. Laala horii. Awo gaggabbata akkam sangaan keenya? Maasha Allah. Ee kaasee bar. Horii kiyya kaasee naan jechaa jira. Maasha Allah.